الحمد لله الذي أكرمنا بإمداد العلم في أمر ديننا بأشرف العالمين. الحمد لله الذي أكرمنا بإمداد العلم في أمر ديننا بأشرف العالمين. الحمد لله الذي أكرمنا بإمداد العلم في أمر ديننا بأشرف العالمين. Wantan isin gadduu yaabbolaa barakaa, hordofuudha sunnaa rasuulicha Makkaa kan Rabbitti ergee Qur'aana. Ahyaahi Makkaa, ahyaa Madiinaa, jirri lamaan ziinaa kulli muslimiinaa kan itti buusee Qur'aana. Kan goobanni bu'ee achi keessa deemee, kan Rabbitti haasa'ee ergaa ofiitti himee itti nu ergee Qur'aana. Ifti goobanicha kan hunda fayyadu, kan itti deebisu nama karaa badu, namarraa dabee dukkana. Kan dukkana shirkii lafarraa balleessu, kan karaan isaa geessu karaa qajeelinaa inda rabbal caalamiina. الحمد لله الذي أكرمنا بإمداد العلم في أمر ديننا بأشرف العالمين. الحمد لله الذي أكرمنا بإمداد العلم في أمر ديننا بأشرف العالمين. Kan dukkana shirkii lafarraa balleessu, kan karaan isaa geessu karaa qajeelinaa inda rabbal caalamiina. Dinqii ummal quraa kan Rabbi moggaasee, barakaa taasisee makluuqatti yaasee hunda garasii garana. Zamzama bareedaa achi lolaasisee, nama isaa fedhee ergee obaasisee quufsi dhugaatii ulfina. Garii lama sadii deebisee obaasaa, gariin tokko dhabee mimmaan lolaasaa, qismaa azalii bakkana. Dubbiin qismaa azal guddoo nama dhibaa, keessaa foo'ee gatee qalbii namaa gubaa, ruhiin ziyaaraa hawwinaan. Garii foo'ee waame qoodee asambisaa, duukaa laalee dhiisaa imimmaan lolaasaa, utuu cinqamuu didamnaan. الحمد لله الذي أكرمنا بإمداد العلم في أمر ديننا بأشرف العالمين. الحمد لله الذي أكرمنا بإمداد العلم في أمر ديننا بأشرف العالمين. Keessaa inni qalbii mu'mintoota raasu, ilaalcha Kacbaasaa Qur'aan isaa faarsu, kan daddabaluu imaana. Hajarul Aswadiin qisaan isaa gudii, kan arge Ahmadii qabee bakka sana geessee kaa'ee gaafa sana. Ardal Arafaa kan itti wal gaafate haatiif abbaan khalqii, ammas kan dhaabate wanti ta'e mursaliina. Kaabaa malaayikaaniif nabiyyiin ijaare, utuman zayyaree qalbii koo nawwaree argadhe ridaa Rabbiina. وركن اليماني رسول qabanii utuun qabeeyanii mawlaa koo rahmaanii nu waffaqimee alana. Hajarul Aswadiin utuun harkaan qabee waan qalbiin koo cabee silaa hin fayyinaa, lakal hamdu yaa rabbana. Utuun Kaabaa marraa torbanuu xawwafee silaa jismiin kan koo cadaabarraa hafee inda liqaa'ii rabbina. Utuun bayna Safaa wal Marwaa sussukee saalihootaan lukee silaa ollaa bukkee nabiyyi taa'uun abdanna. Ardara rafaallee utuman dhaabadhee rahmaan kan koo kaddee silaa hin arganna kenna rabbal caalamiina. Jimaaru salaasa utuman darbadhee sheexaana ari'adhee silaa ammoo haddee hawaa nafsiitiif shayxaana. Masharul haraamiin utuu naqee argee imaanni koo margee fayyeeraa lanaa jismiin koolee gubanna. Ayhii Jabalur Rahmaallee utuu naqee laalee jireenyi koo tolee silaa hin gammanna duniyaa fi akhiraa fayyina. Jabalur Rahmaallee utuu naqee ilaalee, jireenyi koo tolee silaa hin gammannaa, duniyaaf akhiraa fayyina. Utuun zamzamicha dhugee diddiqadhee hin nyaatin gabbadhee, Allah yaa Rabbana nu waffaqimee alana. الحمد لله الذي أكرمنا بإمداد العلم في أمر ديننا بأشرف العالمين. الحمد لله الذي أكرمنا بإمداد العلم في أمر ديننا بأشرف العالمين. Ziyaaraan kan Rabbiif Rasuulli dubbate isa kana, isaaf qalbiin na gubate, yoo nu rahmateen argina. Ammasuu yaadadhe bareechee na dhibaa, guddoo nama gubaa, naannoon Xaybaa sana bukkee masjida Madiina. Bootaa goobanni furjii wajjin jiru keessatti kan yaaddoon onnee kan koo jiru ilaaluu dhabootaa sana. Bootaa ji'a furjiin aduutti naanna'ee isan na seena'ee dhaqee arguu dhabnaan fa inshaallah argina. Bootaa michuun liqaa'ii wajjin hin jiru utuun argee garuu silaa tolte ana, Allahu Rabbii waffiqna. Bootaa michuun michuu isaatii wajjin jiru ahiyotuun jira wajjin ta'ee jiru koo silaa tolte itti ana. Gaara Hiraayittu jarri wajjin jira, kanaafuu wal biraa ta'eef jira sana, saahiba jechuun akkana. Michuu gaafa namni hariin isaan gatee nafsii ofii caalaa Rasuula foo'ate jedhe fidaayiin kee ana. الحمد لله الذي أكرمنا بإمداد العلم في أمر ديننا بأشرف العالمين. الحمد لله الذي أكرمنا بإمداد العلم في أمر ديننا بأشرف العالمين. Laakiin wanti zalaalamina yaachisu yoo Rabbinaa fedhee ollaa jiraachisu qalbiidhaan guddoo hawwina. Laakiin wanti zalaalamina yaachisu yoo Rabbinaa fedhee ollaa jiraachisu qalbiidhaan guddoo hawwina. Utuma gaaf tokko ijumaan argine silaa hin fayyine, silaa nu maal jenna utuu zayyarree Madiina. Ahyaa ixaa koo irraa na fageesse, utuma naa geesse qaxaroon alanaa dhaqee zayyaruu Madiina. Ahyaa ixaa koo irraa na fageesse, utuma naa geesse qaxaroon alanaa dhaqee zayyaruu Madiina. Keessatti bareechee qalbii kan koo gubaa, utuu naqee argee masjidicha Qubaa kan dubbatame Qur'aanaan. Kan isa ijaare harkina biyyichaa, Rabbi yaa gooftichaa nu geesse alanaa ziyaaraa Xayyibaa Madiinaa. Masjidicha taqwaan ijaarame sanaa nattafaa kaaseenaan naqee arguu dhabnaan ahiyyaa salphina. Kan gaalli Rasuulaa bootaa isaa sharee, Rabbi isaan basharee ijaarsa isaa sanaa faarseetti buusee Qur'aana. Kan nabiyyiin Rabbi achirra safaree, kan diinii isaa Maulaan achitti nassaree achi diriirsee islimna. Kana arguu dhabnaan koo jiruu naan ta'uu, maaluma koo ta'uu, dubbii azal kana obsuu malee maal hojjenna. Kana arguu dhabnaan koo jiruu naan ta'uu, maaluma koo ta'uu, dubbii azal kana obsuu malee maal hojjenna. Laakiin garaa muruu Maulaa kun qajeelaa daraa yaabbolaa du'aan hangatinaa maqbuulaa du'aa mu'minaa. Didee qalbiin kan koo achi qofa laalaa, attamiin laalaa yaaddoo Xaybaa sanaa baalaa tayaa ikhwaana. Seenota nafamoo dhaqeen arga laata, wallaalee akkaataa jiruu kan koo kana halkanii guyyaa hassabnaan. Ayii seenota nafamoo dhaqeen arga laata wallaalee akkaataa jiruu kan koo kana halkaniif guyyaa hassabnaan. Mawlaadhaa hin malaa hinuman kajeelaa yaabbolaa jaalalaa du'aa keessan kana naa kakkadhachuun dhiisina. Alhamdulillahi alladhi akramana بإمداد العلم في أمر ديننا بأشرف العالمين. الحمد لله الذي أكرمنا بإمداد العلم في أمر ديننا بأشرف العالمين. Utuun dhaqeen argiin qadaan koo yoo geesse ittanni isaa obsee sanaa sittina fedhi rabbal aalamiina. Utuun dhaqeen argiin yoo qadaan koo geesse ittanni isaa obsee sanaa sittina fedhi rabbal aalamiina. Utuu bootaan xinnoon achi na argamte achi ciisuun hawaa sitti na gamte utuu naa taate akkana. Jarri dhageesseenoo bahe namaan beeku akka yaaddoon isaa hundi namaa hiiku ziyaaraa xayyibaa hawwinaan. Ahee jarri dhageesseenoo bahe namaan beeku akka yaaddoon isaa hundi namaa hiiku ziyaaraa xayyibaa hawwinaan. Baraa kan Rabbiiniif Rasuulli dubbate kan hadiisaaf Quraana isaa keessa guute qissaa Makkaatiif Madiina. الحمد لله الذي أكرمنا بإمداد العلم في أمر ديننا بأشرف العالمين. الحمد لله الذي أكرمنا بإمداد العلم في أمر ديننا بأشرف العالمين. Waan yaadeef kana baraaminan himaa bishaan tokkon argee kan mi'aansaa dammaa hin jaalala dhawwaqnaan. Xinnoodhaan qammasee mi'aan isaa baraa walalaa dammaarraa caalaa alfamarraa warra dhuganii arginaan. Qulqullummaan isaa kophaadhaa lakkisaa anta akkuma bishaan biyya hundaa keessaa hin argine waan akkana. Keessaaf duuba namaa kan diqqaa xahaarsu dhugnaan qalbii namaa jiisee kan fayyisu kan ibsu qalbii dukkana. Ayii kan keessa nawwaree zaahira bareechuu kan gidaayin isaa caalu dhuguuf nyaachuu caalaa gidaayii mu'mina. Bishaan akkanaa kun eessaa burqe laata utuun baree boota bishaanumti akkanaa burqee mi'aa'aan akkana. Yennaan qoree baruu edaa bootaan isaa burqaan maqaan keessaa fageenya isaatisaa inda rabbal caalamiina. Eenyu burqaa sana saaqee nu lolaase yennaan qoree baruu namni karaa baase tahaa zayna alcaalamiina. Burqaan garaa lamaas diinsaa tokkumaa lacheenuu faarfamaa baradhaa yaa namaa burqaa hadiisaaf Quraana. الحمد لله الذي أكرمنا بإمداد العلم في أمر ديننا بأشرف العالمين. الحمد لله الذي أكرمنا بإمداد العلم في أمر ديننا بأشرف العالمين. Kanaafan bootaasaa sana ga'uu hawwaa hin ta'inaa gowwaa bara ilmii kana isatu ibsaa dukkana. Yaa namni yaallessee caalina ilmichaa meeqara ibichaa keessa diinii kana maalumaan barree hojjenna. Waan khayrii jedhame hundisaa barame maalumatu hime barsiifnaan hojjenna karaa sabareedaa akkana. Ayii toohida Rabbiillee salaataaf zakaallee soomumaaf hajjiillee ruknii diinii kana ilmiidhumarraa baranna. Yaa ilmii bareedaa kan khayrii gurguddaa isaan barree hundaa karaa isliminnaa bi ashrafil caalamiina. Yaa namirra jirtu jajjabaadhuun kuftuu shaytaanni mo'attuu mutacallimiina bi'izzati khaaliqina. Yaa namni ilmii irraa kaffaluu barbaaddu, si eeggatti gaaddu kulliin shayaaxiina, eeggadhu karaa daalliina. Ayii, attamiin eeggatta, maaliin akeekkatta karaa shayxaanotaa? Maa gorte gaachina kan deebisuufaa si diina. Guddoo si sodaadhe, laphee sinii baadhe, diqqa karaa gadhee karatti shayxaana hin gorii yaa jaahiliina. Wallaalumna jaadha bareechaa baqadhaa, adeemaa baradhaa karaa muslimiina kan ashrafil caalamiina. Namni isaa mirgaahee maataa mukaahee baratee milkaahee gariin saalihiina karaa zainal caalamiina. Karaa caalaa akkanaa maa wallaalle akkanaa, daraa waan rakkinaa dhiisaan barbaadina argaa shari'aa saziina. Karaa caalaa akkanaa maa wallaalle akkanaa, daraa waan rakkinaa dhiisaan barbaadina argaa shari'aa saziina. الحمد لله الذي أكرمنا بإمداد العلم في أمر ديننا بأشرف العالمين. الحمد لله الذي أكرمنا بإمداد العلم في أمر ديننا بأشرف العالمين. الحمد لله الذي أكرمنا بإمداد العلم في أمر ديننا بأشرف العالمين.